Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa kun sagantaa eegumsa amantaa yeroo hundumaa isin biraan gahuudha. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofa. Egaa kabajamtootaaf daawwattoota televizyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tewaayidoo hordoftoota daawwattoota sagantaa eegumsa amantaa. Egaa akkuma beekamu sagantaan keenya eegumsa amantaa irratti kan nuti kaasnu yeroo hedduu barsiisota akkasuma hayyoota mana kiristaanaa affeeruudhaan gaaffilee namoota garaagaraa irraa ka'an akkasuma amantoota irraas warreen kaanirraas ka'an irratti hayyoota mana kiristaanaa affeeruudhaan sagantaa irratti deebiin deebi'udha jechaadha. Guyyaarraa kanas haaluma barameen barsiisaa isiniif affeerretu jirra. Egaa barsiisaan keenya guyyaarraa keessummaa taasisnee isiniif dhiyeessine barsiisaa keenya barsiisaa Injiinar Fiqaaduu Lammiiti. Barsiisaa keenya gaafa ganagaan dhuftan jechaati. Yeroon kun akkuma beekamu egaa yeroo du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos itti yaadannu wanta ta'eefi akkuma manni kiristaanaa keenya nu barsiisetti nagaan kiristaanota itti wal gaafatanii sagantaa keenya jalqabna. Kiristoos du'aa ka'ee humna faango guddaan seexana hidhee addaamiin bilisoomsee nageenyi kana booddee ta'ee gammachuuf nagaan egaa barsiisaa keenya baga nagaadhaan gara sagantaa keenyatti gara waamicha keenya kabajanii dhuftan isiniin jenna. Egaa barsiisaa isa kana erga jennee booda akkuma barame gaaffilee yeroo adda addaa ka'an irratti har'as kan nuti mari'annu jechaadha. Guyyaarraa kanammoo kan nuti ilaallu wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti jecha Waaqayyo barreeffamee jiru bu'uura godhachuudhaan marii taasisna jechaadha. Egaa waqtiin kunis yeroon kunis keessattuu yeroo du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos itti yaadannudha. Gaafa du'aa ka'u gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos immoo yaadannu seenaan dubartoota qulqullootaa akkasumas duuka bu'ootaa inni kun wanta hin dagatamnedha jechaadha. Isa kana ammee egaa wal qabatee wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17 irratti kan argannu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo Maariyaam Magdalaatti isheetti mul'atu sana yeroo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin Maariyaam Magdalaa argiteetti jechi gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosii Maariyaam Magdalaatti dubbate ni jira. Innis maal jedhaa? Gara abbaa kootti ol hin baane na hin tuqini jedha. Gara abbaa kootti ol hin baane na hin tuqini. Kanaaf mee inni kun maaliif jedhame? Maaliif kan inni na hin tuqin jedheeni? Egaa gadi siqnee immoo yoo laallee Toomaasiin immoo harka kee fidi jedhee qulqullichi Toomaas harka isaa cinaacha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tuqee ilaaleera jechaadha. Dhugaas ba'eera. Maariyaam Magdalaatiin garuu na hin tuqin gara abbaa kootti ol hin baane jedhe. Maaliif kan inni Maariyaam Magdalaatiin na hin tuqin Maariyaam Magdalaawitiin na hin tuqin kan inni jedheen akka isheen hin tuqne kan inni dhorkeef Toomaasiif immoo kan inni eeyyameef maalidhaaf kan jedhu kaname osoo nuuf kaastanii. Tole maqaa abbaa maqaa ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokko ameen duraan dursee Waaqayyo gooftaan guyyaa amma guyyaa kanatti nageedhaan nu tiksee. Qulqulluu sagaleessaa qulqulluu jechasaa akka wajjin mari'annuuf kan walitti nu qabee maqaansaa kan galatoomee fi kan ulfaate haa ta'u akkuma isin amma jirtan wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 16 irraa jalqabneetu eeguu dubbisnu waa'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha kan nutti himu kitaabni kun boqonnaa kana keessatti jechuudha. Seenaa kana keessatti dubartittii tokko arganna. Akka kitaaba qulqulluu irratti egaa seenaa qulqulloota baay'eedha kan barreeffameetu jiru. Maaliif kitaaba qulqulluu jechuun iyyuu seenaa qulqulloota baay'ee seenaa abbootii qulqullootaa walumatti kan qabateedha waan ta'eefi seenaa kanneen keessaa seenaan abbootii qulqullootaa duuka bu'ootaa qulqulloota raajotaa qulqulloota dubartoota 36 fi akkasumas immoo kanneen biroollee kan keessatti galmaaniidha jechuudha kitaaba qulqulluu jechuun jalqabuma iyyuu. Kanaaf keessattuummoo waa'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa kaasnu taateewwan du'aa ka'uu isaa mirkaneessan keessaa inni tokko seenaa kanadha. Kunis Maariyaam Magdalaa yookaan immoo Maariyaam Magdalaayit kan jedhamtu jechuudha. Gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uu isheen immoo halkan gara boollichaatitti deemte nuun jedha. Asuma Yohaannis boqonnaa 20 irratti deemne ta'e gaafa dubbisnu jechuudha. Yogguu kana lafa dukkanaa yookaan immoo ganama suphiidha isheen kan kaatee to'ee deemte. Kun egaa hiika bal'aa qaba. Yeroon ishiin itti deemte kun yeroo ganama suphii immoo otuu aduun hin baheen dura jechuudha. Yeroo dukkana yookaan immoo digisgisa kan jennu san keessa jechuudha. Amma yeroo kana gara awwaalchatitti deemti. Maaliif deemte yoo jenne akka seera warra Ibrootaatti namni tokko du'ee to'ee erga awwaallame gaafa guyyaa sadaffaatti reeffisaa urgooftuu ni dibama ture. Shittoo dibama jechaadha.
sababa sanitif isheen illee gooftaan keenya yesus kiristoos addunyaa kanarratti deddeebi'eetu yogguu barsiisu ishees argee seexana torba kan irraa kaase waan ta'eefi cubbuu gosa torba kan ishee hojjesiisa waan ta'eef isa kanarraa bilisa ishee taasisee ture. Sababa kanaatiif isheen illee gammachuu fi jaalala isaaf qabdurraa kan ka'e shittoo bitteetu mataa isaati irratti dhangalaaftee kana dura miila isaa xuqxeera. Miila isaa harka isheetiin xuxuqxeera jechuudha. Har'a garuu du'aa ka'uu booda waadaa sana yaadattee jaalala inni isheedhaaf qabuu fi jaalala isaaf qabdu kana ibsuudhaaf gara boollichaatitti deemte jechuudha. Gara Golgootaatti. Yogguu kana gara iddoo sanitti yogguu deemtu boollichi duwwaa ture. Maaliif? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ame wayitoo ka'eera waan ta'eef. Yogguu kana naannoo sanatti ergamoota lama ergite. Inni tokko karaa miila duraa, inni tokko immoo karaa mataa duraatiin dhaabbatanii itti erga itti mul'atanii jedha kitaabni qulqulluun. Abbaan keenya hayyichi mana kiristaanaa keenya Yohaannis Afaan Warqeen gaafa dubbatu maal jedha waa'ee ergamoota kana. Ergamoonni kuni tokko gaara miila duraa, tokko immoo karaa mataa duraatiin ta'aniit gaafa isaan sagadan argiteet garri isaan itti sagadan kuni gara isheen itti dhaabbatte sanittiidha. Eenyuuf sagadu, eenyuuf jilbeeffatu jettee duubatti garagalte. Gaafa duubatti garagaltu eenyuudhaaf akka sagatan gaafa laaltee ta'e duubatti garagaltu isa argite. Yogguu kana nama eegduu biqiltuu yookaan immoo nama biqiltuu kunuunsu fakkaateet itti mul'ateedha. Dhugaadha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biqiltuu nama kunuunsu fakkaateet kan itti mul'ate Magdalaayititti. Maalidhaafi? Magdalaayit Maariyaamitti jechuudha. Maalidhaafi? Inni biqiltuu jireenya ilma namaa kan ta'e sammuu maalidha? Lubbuu ilma namaa kan ta'e biqiltuu kan jedhame nuyi waan ta'eefi nuti kan nu kunuunse. Bishaan nu obaasee, nyaata barbaachisaa ta'e nu obaasee, akkasumas aramaa nu keessaa aramee, cubbuu nurraa fageessee, du'a nurraa moo'ee kan nu fayyise isadha waan ta'eef akka biqiltuu kunuunsutti itti mul'ateedha. Maaliif kana durallee ishiillee kunuunseera waan ta'eef, biqiltuu haaraa ishee taasifateera waan ta'eef, biqiltuu firii buusuu dandeessu waan ishee taasifateef nama biqiltuu kunuunsu fakkaateet itti mul'ate. Yogguu kana akkas jetteen gooftaa koo Yesuus Kiristoos ati fudhatteerta yoo ta'e natti himi. Jedheeni yogguu kana innillee maqaa isheetiin Maariyaam jedheetu waame. Isheenis afaan Ibraayisxiitiin Rebbuni jetteeni jedha. Amma seenaan kun egaa kitaaba qulqulluu irratti kan katabamedha. Icciitiin isaa maalidha hoo jenne Magdalaayit Maariyaam ganamadha kan deemte. Ganama jechuun digizgize otoo aduun hin bahiin lafa dukkanaa keessa jechaadha. Lafa dukkanaa keessa immoo namni kan baay'ee itti addaan hin baafamne yeroo itti nama addaan fo'uun hin danda'amne dukkana xinnoo keessa jechaadha. Kanaaf nuti amma maal kuni maal mul'isa hoo jenne abbaan keenya hayyichi Jeeroof hin jedhamu gaafa hiiku Magdalaayit Maariyaam amantaa ganama fakkaatu amantaa dukkana fakkaatu keessa jirti. Kanaafiyyuu amantaa cimina akka Yesuus Kiristoos ittiin arguu dandeessu kan du'aa ka'uusaa ittiin hubachuu dandeessu keessa hin geenye sadarkaa isa hubachuu bira waan hin geenyeef dukkana keessa jedheedha. Kun dukkana kan jedhu kun sadarkaa amantii ishii kan mul'isudha. Egaa akka sirna mana kiristaanaa keessatti amantiin sadarkaa sadii amantaa osoo hin taane amantiin jechuudha. Amantii jechuun ilaalchaa fi amantaa namoonni amantaa irratti qabaniin amantaa waaqayyoodha waan ta'eef. Kanaafiyyuu sadarkaa namoonni amantiin namoota sadarkaa sadii kun sadarkaa dadhabbinaa yookaan immoo sadarkaa gadi aanaa kan jedhu sadarkaa giddu galeessaa fi sadarkaa cimaadha. Isheen amma sadarkaa gadi aanaa keessa waan jirtuuf Iyyasuus Kiristoosiin adda baafachuu hin dandeechu jechuudha yeroo kanatti. Yeroo kanattidha kan deemte duuka bu'ootaan kan isa argite eenyu barbaadde jedhaniiti isheetti kan dubbatan yogguu kana kaa Kiristoos maal jedheeni ani gara abbaa kootti ol hin baaneeti nan tuqinii jedheen. Nan tuqiniin kuni amma isheedhaan dubartittiidha nan tuqin jedheenitti amma immoo boodammoo itti aanee immoo maal jedha Toomaas garuu gaafa cinaacha kokoottutoo tuqqe koottutoo cinaacha koko waraannaman harka koo kan waraannaman kana quba keetti galchiitoo laalii jedheen. Amma egaa inni Toomaasii fayyame Magdalaayit Maariyaamiif maalidhaafi nayyamne gaafa jennu akkasumas jedhu hayyoonni baay'een amma kuni nan tuqaniidha duunoot kilingimii yookaan immoo duunoot tachimii jennaan kana. Amma liyoo hayyicha jedhamutu jira akkas jedhee tiika. Duunoot tachimii kan jedhu kana karaa lamaan hiika. Tokkoyyuu jalqaba itti fufteetoo nan tuqaniidha. Duunoot tachimii kontiiniyeesilii. Itti fufteetoo nan tuqini kana jechuun kana dura miila koo tuqxeera kana dura na tuqxeera harka keetiin illee na qaqqabatteera amma garuu nan qabatini jedheen. Kun egaa
kana dura ergaisa qabatte harrammo nan qabatin jechuun isa hiika dabalata hiika icciti birat qabata jechuudha ammas akkasuma kuni maali daida itti fufaadhan nan qabatin jedheen male tasuma iyyu nan tuqen hin jenneenii jedha amma hiika lama qaba jedha akka afaan giriikitti hiika isaan irratti jechuudha hiika lama tokko jalqaba amma na tuquun jalqabiniidha do not start to touch me amma na tuquudhaaf hin jalqabin amma jalqabdeen hantuqin jechuudha hiikkansa amma jalqabdeen hantuqinii fi jalqabumarraa'u jalqabdee too shamarree yookaan immoo dubartiin hantuqinii garaagarummaa qaba kuni maal jedha amma jalqabdeen hantuqiniidha hiikkan isaa amma jalqabdee too hantuqin jechuun immoo maalidha magdalaayit maaramiin maalidhaaf akkas jedheen isheen jalqabumaayyuu gara isaatitti gaafa deemtu urgooftuu dibuudha kan deemte ergooftuun immoo kan dibamu namoota du'aniifidha iyyesuus kiristoos immoo inni nama gaarii nama ta'u iyyuu nama guutu ta'u iyyuu waaqummaan isaa kan hin jijjiiramne du'a moo'ee ta'ee kan ka'e waan ta'eef isheen amma akkamitti yaadatii deemte jechuudha akkuma warroota kana dura du'anii boolla keessatti shittoon dibamaafitii tureessanitti ilaalteet awwaalcha isaa keessatti reeffa isaa dibuudhaaf. Yookaan immoo urgooftuu dibuudhaaf deemte malee du'a moo'ee too inni ka'a amantaa jedhu hin qabdu foonummaa isaa ilaalte deemte malee aangoo du'aa ka'uu danda'u isaa kana hin beekne waan ta'eef haatoo shakkii keessa jirta ija amantaa kana ittiin hubattu ija du'aa ka'uu kiyya ittiin hubattu bira waan hin geenyeef hammas amma kanatti nan tuqiniidha kan jedheen nan tuqin. Tariiti inni lammaffaan immoo sababa maalitiif yoo jenne gooftaan keenya fayyisaan keenya yesuus kiristoosi seera luboota hojjechuu isaati maaliif dubartootaan nan tuqinaa kan jedhe akkasumas immoo dhiirotaan immoo kan immoo duuka bu'ootaan immoo koottatoo nan tuqaa kan jedhe isa kana abbaan keenya qulqullichi Efreem kan biyya Sooriyaa maal jedha waaqayyo gooftaan jedhe isheedhaan magdalaayit maaramiin akka sirna amantootaatti yookaan immoo akka sirna warra amananii akka sirna warra seera lubummaa fi aangoo lubummaa akka warra hin qabneetitti nan tuqinaa jedheenii maaliif gooftaan keenya yesuus kiristoos erga du'a moo'ee too'ee ka'e booda qaamni isaa yookaan immoo foonni isaa kun jechuudha kan du'a moo'ee too'ee ka'e. Ani biddeenan samii irraa bu'e waan jedheef kana booda inni kun qaama foon yookaan immoo qaama isaa kan du'a moo'ee too'ee ka'e kan du'a ajjeese too'ee ka'e kan awwaalcha awwaalee too'ee ka'e kan cubbuu ilma namaatirraa balleesse too'ee ka'e foon qulqulluu kan waaqummaan isaa isaan adda hin baane waan ta'eef kana booda garuu dubartoonni foon kana tuquu hin danda'an foonni kun isa har'a mana kiristaanaa keessatti muramee to'ii yookaan immoo dhiigaarra waraabbamee to'ii nuu kennamu kana malee isa akka du'aa ka'uu fuuldura isa beela'u isa dheebootu isa uffachuu barbaadu isa urgooftuu magdalaayit maaramiin urgaahuu barbaadu miti har'a. Maalidhaa fi sandura dhugaadha sirna namummaatiin gooftaan keenya yesuus kiristoos amalummaa addaameen addunyaa kanarratti gaafa deddeebi'aatti ture kan beela'u foon beela'aa ta'e foon dadhabaa ta'e foon dheebotaa ta'e foon kan mugu kan dadhabbiin itti dhagahamu ture har'a garuu kuni amalli suni har'a hin jiru inni suni dhumeera har'a gara abbaa kootti ol bahuufini kanan ol bahu immoo jedheen foon kootiin waan ta'eef. Gara abbaa kootitti ol hin baaneeti nan tuqinii nan qaqqabiniidha kanaafiyyuu sirna kana keessatti hiikaan kitaabaa tokko iyyuu jennee to'ii kan hiikuu yookaan immoo andamtaa kan jennu inni mana kiristaanaa keenya iyyuu maal jedhee ta'ii kan kuni seera hojjechuudhaaf nan qabin jedheenidha luboonni fakkeenyaaf sirna qulqulleessummaa raawwachuudhaaf uffata kabajaa erga uffatan booda shamarran isaan tuquu hin qabaniidha. Shamarran isaan qabuu hin qaban luboonni shamarran hin qabamamuu hin danda'an sana booda erga sirna qulqulleessummaadhaaf uffata kabajaa kana erga uffatanii yookaan immoo libsata kanoo kan jennu erga uffatanii booda uffata lubummaa erga uffatanii booda shamarran hin tuqamuu akka hin dandeenye sirna kana nuuf ijaaruudhaaf sababii kanaaf. Inni biraa ammas immoo isheen dubartiidha waan taateef dubartii keessa immoo dubartii shakkii keessa jirtu waan taateef sadarkaa yesuus kiristoos du'aa ka'uu itti hubattu waan hin dandeenyeef sababa saniitiif na eegi kuni mul'achuu nan ammasitti mul'adhu kun mul'achuun isa dhumaatii miti gara abbaa kootti ol lambaa garuu immoo yeroon kun yeroo ati itti na geggeessitu miti yeroo itti na geggeessitu yeroo dhumaatii miti ammas addunyaa kanarratti nan tura. Tasumayyuu deemituu obboleewwan kootiin jedheen obboleewwan kootiin gara abbaa koo gara abbaa keessanii gara waaqayyo koo gara waaqayyo keessaniitti
ol nan baha jedera jedito ittihimi jeden kanafeyu ishe mal yaddeti ay kana boda argun dandau kanafeyu harkasi fudun qaba sigeggesun qaba jetet ittisik inni garu mal jeden lakki amma nan qabin anu addunya kana rayeron ittituru gana guya afurta manan qaba wantaef harrami tikanan ol bau kanafeyu ammatti nan qaqqabatini yijeden jechuda kanafe hikka kanafe male magdalait maramo kanimmo dubarto tan waqayyo gofta nan tuqina yokanimmo isatuqun ikanim barbaachisne ta eti miti malif kitaba kulkullu kesatti tasumayyu gafa du'a kaufu durajechu da dubartonni baayen tuqaniru isheen wogga kudala madigni shilo laati tureyu demte gafa uffata saati yutuqte enyutu na tuqe jedeet gammachudan amma humnu kona kesa bahera jede male malif na tuq tan tuqin hinjenne injechu harra garu du'a kauboda dubartonni qulqullu foona kana qulqullu diiga kana murani isa mara kristana ke satti guyyu guyyudan yero sirna kala qulqulle summa muramu kana lubota tu sirna kana rawwata male dubartoni sirna kana ke satti akkan rawwanne akkan se sirna kana rawwachun dandeng seera tumu daf male ishe wan isa tuite cubbam tu dajechun barbade temi barbade nemi techon angolubuma yirota qofaf dubartota kenni agarsisu dafi miyasu man kana walqabate versisa ega yada gare da kan sinufkasati jirtani namoni tokko maljedu mana kristana orthodox tawaido ke satti dubartoni akka gadantu matilalu sirna galatorattis inqaddasani yokin ingagesani dabalatani swangela lelelawani mani kristana isani cunkursite tijadani tukasume ega hindu kuni duguma mani kristana dubartota cunkursite ti dubartota no akka san wangela lelelawan macafni kulkulluni eyama kanjedu kana macafa kulkullute yame manni kristana orthodoxi mirga dubartota fikenna mesana dorgitemo kitabama kulkullute dubartonni akka wangelalle illabsine akka san angolbu marattille nirmanne gatajajila kanirattin nirmatunni kumbe kamada isa kana me kitabama kulkulluda me yadu mamma kastani walqabsistani oso amantota fordoftota kenyaf nufkastani baye garida manni kristana kenya tajajila shamarrani yokan mo tajajila dubartota kesatti gae gudda kennite te akka tajajilan kan tasistu isa kanammo innumti magdalait maryam kuniyu mullisa gudda da hubanno gudda namatti uma malif goftan kenya yesus kristos duka buotatti oso itti mullatin qamo to kanimmo worro ta dira kan ta anke sa tokkumatille oto itti mullatin jalqabu mayu kan mullate magdalait maryam dubarti da geya magdalait maryam gafa waishi asobnu dubarti da du'a ka'u isha isati yu jalqabu mayu kan ibse dubartota fi kana jechun immo waqayyo mana kristana ke satti dubartota hamma makka isan kabaje tariti akka mana kristana ke satti kenyetti malida badin kara dubarti tokkotin dufe je da kitabne kenyetti rabban kenyi kulkulichu paulos duuti gara addunya kanatti kara dubarti tokkotin dufe addunya kanar ralle mo duuti kan bakate kara dubarti tokkotin je da kanas duuti kara hewanin dufe kara dubro maramin immo jirenyi ni ta'e gaddi kara hewanin nidufe gammachun immo kara dubro maramitin nuf debi dogoggorri kara hewanin nidufe sirrefamni fi qulqullumman immo kara dubro maramitin nuf ta'e jechuna kanafiyu kan dogoggorri kara shamarrani akumata kan kane fi kan sirrefamni kan qulqullefamnelle akkasuma kara dubarto tatini sababa kanaf hada kenye qulqulletti dubro maramirra kasne kesattummo dubarto ta qulqullawo soddomi jahan kan kasunu kristano ta jalqaba kan jennu mati dibato kof digdama kan jeda man kesatti soddomi jahanishani worrota dubarto tada kana mana kristana kesatti dubartonni tabonni akkuma qulqullaho ta kani tabonni yadannon ke gefame fi kabaju guddada ne kan kabaju mana kristana kenya kana fiyu tajajila sirna fayina kesatti yu gae gudda kan tabatan worrota dubarto tada jetteti kana man tumana kristana kenya tari garu abban kenya qulqullich paulos ergai sagara warati motios tokofa buqanna la malakofsa kudana rajabna jalqamne gafa dubbannu majeda dubarto ta waqayyuf insa ganna jedanif akkata utti wanta gari ha agarsisan dubartin abbomamu hunduman gab jette ha yabarattu dubartin gabit hajiratu nanjeda male ha barsiftu dira irattis abo ya qabattu garu hinjedu wujeda amma sirra malubanna dubartonni tajajila mana kristiyana ke satti gadi of qabani tajajila kamiyu rawachu akka dandaman garummo akka abo qabachu indandenye ergebse bodatta malle ergaisa gara warro qorontos tokofa lakko bukanna kud afur lakko sosodome afur ratti maljeda dubartonni walgai waldota kristiyana ke satti hindubatin jeda walda kristiyana ratti hindubatin dubachun isani fintau
akuma seri jedutis ha abbo maman wanti isan baru barbadan irle yo jiratan abba mana isanitra gafatani ya baratani kana akka seratan sinifkin nay dera kulkulu paulus ega makana jechu mal jechu amma akka mana kristana ke nyatti dubarton yero balle baye walta jiratti abbatte to imbarsist mare dafi kuni raga kitaba kulkulu kana wan qabu fida bankenye kulkulu ci paulus kana kan jedef kuni simbo male dafi jenne o jene jalqabu mayu umama isanitra yu gafa ubannu umama rayu cinacha addam ke saati da dubarre kan argamde cinacha addam immo oli gafa gadidemnu gadis gafa oldemnu eddo giddu galesada giddu galesu kun immo yero hundu mayu eddo ha guggamada eddo na guggama jechun immo ejjo kabajo gudda qabu security kan jennu secured kan ta ejjechuda namne kamiyu karadeeman kan argu indandeyni karadeeman kan ittigoru indandeyni amma lafa baaye eddo kamittiyu argamo yota yo kanmo nama eddo yida batte yorte namne karas demu kan darbus kan dofos kan kan taus kan kaus inarga garu cinacha nama garu inni demu sinargu inni kaus inni taus inargu amma son gadis jede son list jede cinacha kesan argu ndan do versis kanayechu maljechuna shamarran yesu mattunu inni kara demus inni darbus inni dofus akka argu hin dandeynyet guddugale summara eddo uufama fi kaba jamaata irra uma musanit kanuttum kanafiyu shamarran uwifamaneni odos kamani e qamnisani ifatti bayetu akkana mandogogorsisne ofe ganno daf fagesani dellawu jedamagun akaseera mana kristiyanat namon bayenimmo sagale sani midagine sani dabata isani fi bocho isani lalani dogogoru dandaw kambarsi sancala kamballe santu cala wanjedurra fageseto dellawu daf sababa kana dubbate jechuda kanaf amasimmo mana kristiyana kesat kan malle dubande to muhiddisne kana mana kristiyana hika itkenitet mana kristiyana kesat nam daqoni tauni dendesi shamarran daqoni tau gafa jennu garu akka daqono to warra dira kanatti aw daqoni jechun jecha greeki daqonos kan jedo ga ergama messenger jechu dai kanisa garu kesa senani sirna kulkulle summa kesatti kadanna dafka kasra wadda jechati kan gigge sana sonta in ecciti mana kristiyana kesatti warronni in amanne gara amantatti gafa dufan amantabiro ragafa debian sirna cuppa kesatti meronin gafa dibamo isan luba wajjin harka isa qabani toyi sirna kana rawachu dafka danda garummo maqdasi ke satti senani diro tawajjin karawata no sontain hoji da qoni daf kenna mesangaru hamma barbaachi sata et sirna kulkulle summa yukanmo sirna cuppa ke satti akka gei tabatani gafa sirna kulkulle summa eddo qabachi sudan hawota warrota qurbana fudatan garata kotti dabudan warrota sirna mana kristiyanan beine sirna mana kristiyana barsi sudan hala tokko babarsi sunan akka hoji kana rawata manif mana kristiyana ke satti kuni mudamne kuni nikenna ma ejuna kesattu warrota umrin sani wagashatta mafi sani oltaifi akasmatum warrota dubru madan turanif nikenna maachu dakun kanaf manna kristana kesat kabajo kudda tulata maf male tasuma yudubarto tagadi qabun hinjiratu jechu barbane manna kristana dubarto tanchin kursinesi gadisin kamne ega angod mamma waqayon kennef ega irgamni mana kristana isa kristos ra fudatte san amma fudatte sanan dabarsu jolle shi cesi suda wandate fi alma sana mana kristana kan gagesitu ega dogumatti versisa kenya waqayya ban kenya sagale jirenya duma hinkamne sina dagechisu gudda galatoma ulfadda sinin janna ibsaballa bekumsa gudda kanuf kennetani yada gudda da kan sinuf kastani jechada waluma galat maram magdalatin yokin magdalawitin nan tukin kan ne jade angol bumma agarsi suda fi siniyu ibsaballa nuf kenetani ni tujechada Thomasin immo kaninna garsisi walchalchisu fosontane Thomasi fangolu bomma dukavuto kudalaman kesa isato kwandate ega adunyates gafer gudukavuto ta kudalaman sana kaninni akka wangela versisanif kesa tuchiti qurbana sille gafa hundesu mana alazarit guya ka misajechada bitotesa guya digdamija guya digdamito rbaso fannifamin durse gafa dukavuto ta sawulit qabisana kaninni kenne dukavuto ta kudalaman sanaf warran irati fangolu bomma garsisu daf male dubarti gari qabu mitetani nuf kastani to gudagala to molfadda sinin janna kabajamto ta fi dawato ta televizini mana kristana orthodox tawaido etiopia kun saganta igum samantati saganta igum samanta ratimo kesatiyo waido akum satinille walqabate cakasa wanjaran kesa murasaratti marita satijira jechada masagato murasaganta kenyatin wordofa sinin jecha giddo damme farfanna ayana duwa akum satoko blesa kenya farfata da kon mulkan walin farfanne to devena agato muratin wordofa sinin janna Thank you.
Wanunda gufta nunda rawati fanno jidasi gufta nibati ufata digan bade ufati dua kaira ilmi maryami dua smuira ilmi maryami galatan bae gararyami Wanunda gochu sodandau balle sakinyaf kufeyo kao kansa tanira undwa dagau dua kaira ilmi maryami dua smuira ilmi maryami galatan bae gararyami Enyo trawati isa kanunda jala labako undumanada amin fayine undu gamada dua kaira ilmi maryami dua smuira ilmi maryami galatan bae gararyami dua kaira ilmi maryami dua smuira ilmi maryami galatan bae gararyami fatada kon mulukan wa kayo banken ya farfanna irgamota hada gechisu ga versi samas devinet dufne farfanna ga yero galata wante fa kayo bakin ya galati fanne devinet durra asuma me qabti to murakan nuti tasifan gu yarra kan lal kesetti chakasuma masana wangela yohannes bokonna digdam lakofsa ko datorbarati maram she magdalati nantukin ergeje deni boda jecheni dubati to koto jara dakiti garo bolotaki ya bere daki garabaki ya fi garabaki saniti garawaqiki ya fi garawaqiki saniti
olinbane jediti shekana tidubaddu shekana isani tidabarsi isani tihimi jedeni ture amma sirratti simona moni tokotoko garabba kiya fi garabba kesani garawaqa kiya garawaqa kesani kanjettu kana fudatani waqumma gofta kenye Jesus Christos ratti namoni shakkanin jiro waqayya bankenye lapesani fiaken garamana sati sani adebisu jechati egame garabba kiya garawaqa kesani kanjettu kuno duguma waqumma gofta kenye Jesus Christos ratti mahala garsisa waqa su biratu jiramo malifa kaze de kanjedo kana so sonuf kastani to murre ulfada ega chakas makana ratte tane to anjiru da jechumenni magdalait maramette dubate kesai asoma kesatti jechuma kana kesatti goftan kenya fe isan kenya Jesus Christos dua mo eto irga kai boda jechenni ti dubate kana kesa gara abba ko gara abba kesanit gara waqayyo ko gara waqayyo kesanit ol namba ajedi toy obbolo won ko ti himi da kanjede am obbolewon kettin jen obbolewon kotti jede amma sarratti malubanna waqayyo gooftaa okanmo Jesus Christos gaafa dubbannu jecha namata ejechu kenya okanmo siggiu qaal kan jennu san jechuda jecha namata e kan foonum bo uffate amalumma ofi kan taasifate qaama lama irra qaama tokko amalumma lama irra kan taasifate inni waqayyo namata ejechu kenya jechuda kanaafiyam waqayyo namata e gaafa jennemmo okanmo Christos gaafa jenne to dubbannu yumal jechuda waqayyo jelqaba waqayyo abba irra dalate jechumman jelqaba suni foon addaan foon ilmanama kana uffate amalumma ofi ni taasifate innis nama guutu ni ta'e jechuda nama guutu waqayyo guutu fitsum amlak kan jennu san jechuda gonka waqayyo gonka akasmas nama gonka wajechada na nama gonka wajechun tasumayyu nama ta'u isatirra kan humtu yu hinirranne waqayyo gonka wajechun isma akasmas mo waqumma isarra tasumayyu humtu yu kan hinirranne waqa guutu kan ta'e waqayyo gonka kan ta'e ma motumma isatin jalqabumma isatin umma ta'u isatin kanarra tasumayyu kan hinirranne ta'usa nutti maychuda kanafiyyu amma waqayyon amma dubbachati jiru kun jechi kun amma kan dubbatame umeda du'a ka eti kan dubbatame amma qama du'a ittin ka e kanan dubbachati jira jechuda qamni inni du'an ittin ka e kun momal jechuda ammas foonin kan ka e ta'u isanutti nutti mulisa jalqabumayyu foonin kan ka e wanta'e amma amalumma foonitin kan dubbachati jiru malif inni amalli tanan isuma jalqaba addunya kana fayyisu daf dufe fannifamu daf kan dufe rukutamu daf kan dufe badi addam kan ofi taasifate isa addamif gati kan faletoi ilma nama si olike sa boji etoi kan bilisa basisa ne jechun inni mo mali danre foni saatin fi lubbu saatin foni saatin gara awal chatti buwe lubbu saatin mo gara si olitti deme isuma addami fi ijolle addam nageñi isini faata u jede to isuma bilisa basisan to isa amadu aka etoi dabate to yasa o kana jechun kana fam qama foni tin kan dubbachati juru hanta em qamumma foni saatin mo ilma addami da malle fon addam kan uffate jere jechun fonumma add mukanimo fonumma isa tasumayyu kan lakkesani fon nama ittinta isan bolla ke satti diseto kanin kane wantef fonuma san ulkae fonuma sanin kae to dubbachati jirante amalumma foni sanitin waqayyo abba isati wantae fon sanif abba isati wantae abba ko gara abba ke sanijede amalle foninni uffate kanaf waqayyo abban umada waqayyo isati wantef afonan ani uffadde kanaf fon addam kanaf jede abban ko uma fon kanati wantef waqa fon kanati wantef jede gara waqayyo ko gara waqayyo ke sanitti jede amma kuni addumma gudda qaba duka bootaf waqa ke san abba ke san jede anaf jede abba ko jechun addatti basito gafa dubbatu inni waqayyo ilma waqayyo abbaati wanta ef kunis farfanna daawit jalqaba buqanna lakma lakofsa torbaratti mal jeda farfatanin daawit ani motichi serrata waqayyo himu fanjira inni anan ati ilma koti harra sindalena anjede ati ilma koti kanafiyu ani amalumma waqumma kootitin ilma waqayyo abbaati fooni simmo kanan umfadde otonin jijjiramin wanta ef harralle foon uffadus namataus ani ilmummanko abba kootif ilmata unko hinjijjiramni wanta ef gara abba kootti jede
amma ilmumman inni abbaay saatif qabu fi ilmumman duukabu inni isaf qaban gara garumma qaba yechud duukabu inni ilmaayo inna waaqayyo kan jedaman ilmaan abbaa kan jedama kamini cuuppa dhaan argatan isaan kenna dhaan argatan kanaafiyu anaaf abbaa akkeenya ko kan ta'etti isinifimmo abbaa kenna gara ta'etti gara waaqayyo abbaatti olin baaneeti garu gana nan bahaa jedhechud kanaafiyu abbaa ko abbaa keessan jechu mal jechuun anaaf abbaa ko kan akkeenya yookaan immoo foonummaan ani uffadhe kanaafis immoo nama gaafan ta'u abbaa akkeenyaa kootidha inni isiniif garuu abbaa kennaati maalidhaafi waaqayyo hundumti keenyayyuu ilmummaa isaa waan arganne maal jenna yaa abbaa keenya jenneetu waammanna miti nuti garuu amma akkuma ilmi waaqayyo abbaadhaan abbaa koo jedhu san akkasuma jechuu keenya miti nuti ilmummaan keenya cuuphaadhaan kan arganne kennaadhaan fi ilmummaa kennaadhaan argameedha nuyi kanaafiyyuu gara abbaa koo jedhe osoo tokkuma kan ta'an ta'e osoo uumamaadha ta'ee too jiraate maal jechuu qabaayyu gara abbaa keenyatti jechuu qabaayyu. Kanaafiyyuu gara waaqayyo keenyatti gara abbaa keenyatti jedhaayyu walumatti qabe tariiti asumarratti iyyuu gara obboleewwan kootti jedhe obboleewwan kun duuka bu'oonni kudha lamaan gadaamessa tokko keessa isa wajjiin dhalatanii yookaan immoo jiraatummaa abbaa keessa isa faana kan jiraatan ta'aniiti miti isaan akkuma fooniin obboleeyyan isaa ta'an san ammas immoo maal jedhee abbaa keessan gaafa jedhus immoo akkasuma kennaadhaan. Akkuma inni kennaadhaan obboleewwan koo jedheen san duuka bu'oonni immoo kennaadhaan ijoollee waaqayyooti ilmaan waaqayyooti waan ta'eef abbaa keessaniititti jedheetoo dubbate jechuudha. Ammallee Maatiyoos boqonnaa 2:14 irratti ilma koo Gibsii nan waameedha ilma koo Misirii nan waame kuni kan ergaa raajii jalqaba dubbatameedha. Maatiyoos boqonnaa 3:17 illee ilmi koo kanan jaaladhu isa jedhe ilmi koo kanan jaaladhu kanaafiyyuu ilmummaa isaa ibsaati jira jechuudha. Ilmummaa isaa uffisaatii jira jechuun immoo ani ilma waaqayyo abbaati kanaafiyyuu waaqayyo irraa kanan dhaladhe waaqayyo ilma dhaani ana kananatti amana magdalaayitii maariyaam kana amantee toonatti dhufne jechuudha kanaafiyyuu kananatti amana ammallee kanan du'aa ka'e foonuman nama ittiin ta'e saniini malee foon san awwaalcha keessatti hin dhiisne du'aan immoo achiisne du'a akka moo'uun taasise malee foon kee foon addaam kanan uffadhe kana foona keessan kana lubbuu keessan kana badheetti bakkeetti hin ganne isa san du'a akka moo'uun taasise tanan ol kaase malee kanaafiyyuu inni du'aa ka'e kun foonuma addaame inni du'a mo'ee kan kun foonuma addaame ani kanan amma mul'adhu kun foonuman uffadhe foonuma addaam saniini waan ta'eefiyyuu isa kana na hubadhaa jechuudha. Kanaafiyyuu maal jedhee gara abbaa koo gara abbaa keessanii kan jedhu kun isa kana ibsuudhaaf itti aansees immoo maal jedhe gara waaqayyo koo gara waaqayyo keessanii waaqayyo koo kan jedhe ammallee jecha foonitiin yookaan immoo amalummaa foonitiin waan ta'eef kan dubbachaa jiru fooniin ani amma du'aa kaase kana foon du'a mo'ee ta'e ka'e kanaaf abbaan waaqayyo isaati maalidhaaf foon kanaaf qaama du'a mo'ee ta'e ka'e kanaaf. Kanaafiyyuu qaama foonummaatiin dubbachuu isaa ibsuu barbaadeeti malee inni uumamaa waan ta'eef miti maaliif qaama waaqayyo ilma uffate kana foon kana kan uume waaqayyo abbaa waaqayyo ilma waaqayyo fura qulqulluudha waan ta'eef innumtuyyuu mataansa waaqummaa isaatiin foon uffate kanaaf waaqadha abbaan illee foon inni uffate kanaaf waaqadha afurri qulqulluun illee waaqadha waan ta'eef gara waaqa kootti jedhe. Maalidhaan foonummaa isaatiin qaama fooniitiin gara waaqayyo keessanitti immoo jedhe waaqayyo keessanitti jechuun maal jechuudha gara uumaa keessanitti dursetiyyuu addunyaa kana gaafa uumu gaafa guyyaa jimaataa kan ilma namaallee uume isuma waan ta'eef inni isiniif gaafa dubbatamuu fi anaaf gaafa dubbatamu garaagarummaa qaba jechuu ibsuudhaaf kana hayyoota lamaan tokko akka ragaatti fudhannee too laalle abbaan keenya qulqullichi Yohaannis afaan warqee maal jedha ammas yeroo du'aa ka'etteedha amalumummaa isaatiin yookaan immoo alamummaa foon addaamiin nama ta'uu isaa ibseetu jedha tasumayyuu kana boodallee amalumummaan foonii fi amalumummaan waaqummaa kan addan baane ta'uusaa ammallee taanan kanan tokkoomeen tawaahidoodhaan jechuudha akkuma nama ta'e san ammallee akkasumatti du'aa ka'ee ta'e gara samiitti nan ba'a. Foonuman ittiin nama ta'essaniin foon achumatti isumaaniin ol ba'a aaga gaafa murtiidhaaf dhufuttillee foonuma saniin ibsamaati dhufa kanaafiyyuu foonni kun kana boodallee waaqummaan kun addaan isaan kan adda bahee miti kanaafiyyuu jedhe amma lachinuyyuu anatu dubbata jedheetu dubbateedha Yohaannis afaan warqee akka foonummaattis akka waaqummaattis dubbachuu nan danda'a waan ta'eef akka waaqayyo koo gaafa hin jedhu akka foonummaa kootti abbaa koo immoo gaafa hin jedhu ammas immoo akkuma foonummaa kootti. Ammas immoo ol nan baa gaafa hin jedhu immoo aangoo waaqummaa kootiitiin ol nan baa jedheetu nan dubbadha jedha abbaan keenya Ephifaniyoosis
abba kenya isa wanta evje abba ko jede to ame abba kenyu masade kulkullo ta ergamota tif garu abba kenna isani to wanta if abba ke sanjede neda abba ke sanjede isa kan ibsu davi kulkulli che fremis amma kan dubbachati juru akka foni ti wanta if inni kuni jede foni if kan if sameda kanafiyo abba ko tis jede to kan dubbati waqayyo ko tis kan jede yeda kulkulli che frem akka fonum mati isa kana hubachu dandau qamna epifanios le malje da sumaratti wai magdalawi tille wormatti kaset kana dura med yechota kana kana me irra deddebeto indubanne jeda Jesus Christos malif qama lamarra qama to kwantef akka qama lamanitti yudubachu nandanda ajede to dubate ture hubarbade akka hakumma to barbade mo akka fonum mati ne dubata lechenu yu amalumma isaati amalumma to kwanqabu lechenu yu anuma jechu isaati amalle inni qama to kwantef kanafiyu qama fonitin addat baye qama waqummaten addatti baye to kallakka amoton tane qama tokko anuma kan du'a mo elleke anuma kan olille bawo anuma kan ababra ledufu anuma kan ababra tille olbo anuma ango ko tin kananna mate anuma kanan ango ko tin garasami tille bawo jedet nabawa fonumma isatin dubbachu isati male umama adayo kanimmo akka ilmana mate dadabbina samulli sahin jedamu jedani yo ko wa gejra jrate miti garabra waqabratto sontane garawa qabratto sontane garawa mata ofit malidafi inni tasumayu hayichi to kojira akazeda inni akka sirna angafa lubummat jeda sirna angafa lubumma kana ne hundese magdalai tamareme nanto kenjechu satin inni angafa lubota ti wanta efi kabaje lubummat amma duwa kai rawanta efi kulkullu fonsa kulkullu diga sawrota murani fakenya ta udaf nanto kena kana bode den nanto kena samboda garu lubonni mo garu de manito akka kulkullu fonsa muran akka kulkullu diga sa warabanif kota atimmo cenacha ko waranna menatu ke jede tomasittimmo hayyama sa ittilate amma simmo akkuma san innumti mata sanitiyu arsa dawantef akka arsa ta esat akka arsumma isatti ani jede garawa qayyu abbatti arsumma isatin kan arsa di esellemo ismo antef kan arsa simates jechuda kan simatesisa arsa nisisa kan di eselle ismo antef in akka hangafa lubumma isatitti jechuda akka arsa tistei akka arsa simatatistei akka arsa di esatistei to dubbachati jira antef kun amalumma foni ilma addamumma isatin kan dubbachati jiru jechuda tolega versisa kenya dogumati versisa engineer fiqadu lami waqayyo ban kenya dogumati bekumsa gudda wan nuf qoddan ifjechada kesetu gafile ka anratti saballa wan nuf kenetani maqa mana kristana kenya tin gudda galatoma ulfada sininjenna kabajamtota fdawotota televizini mana kristana orthodox tawaido etiopia kunsa ganta egumsa mantati saganta egumsa manta kenya kesetu kesetu yugu yara gafile namoni tokotoko ka sanratti mare magdalawiti nanto kinjechun sa malifi akkasuma simmo garabba ya garabba kesani garawaqa kofi garawaqa kesani jechun kaninni dubbate waqumma san shakisi sedani namoni tokotoko kan san ka san ratti inni koni fonu facchu satin kaninni dubbate male waqa dugata usa abba murti ta usa isa kanaf kan kana fakkata ratti mari ta sa turrera agatu mara saganta kenyetti wan nordoftan if galato majicha ga saganta kana yero hundumayyo dilbata galgala saati tokko aga saati lama guyarobi galgala saati afuri aga saati shani tirade bidan argachu ti dandesu versi sakenya ega nugiddu targamtani wan diversity if gudda galato mol fadda sininjenna torbe kun torbe gari kan jalala kan ebay sinifiyata